Viidiyoo har'aa keessatti akkaataa chaanaala YouTube Birii dalaguu danda'u steppiidhaan itti bananuun isin agarsiisa. Viidiyoo kana hanga dhumatti daawwachuu hin dagatinaa isiniin jecha namoonni haaraa taatan ammoo chaanaala kana subscribe godhaa, viidiyoo kanallee like gochuudhaan eegalaa isiniin jecha amma garma viidiyoottiin isin dabarsa. YouTube banachuudhaaf appilikeeshina YouTube qabaachuu qabna. Appilikeeshina YouTube yoo qabaachuu baattan Play Store irraa buufattan jechuudha. Akkuma isin agartan kanatti appilikeeshina YouTube kanarra gattuqachuudhaan gara YouTube banachuu walumaan deemne jechuudha daawwattoota kiyyaa. Kanaaf appii YouTube kanarraan gattuqadha jechuudha. Appii YouTube kanarra yeroo gattuqadhu appii YouTube kun haala kanaan naaf bana jechuudha. Hundi keessanuu appii YouTube kana ni qabdan jeetii yaada yoo qabaachuu baattan ammoo Play Store irra jira waan ta'eef Play Store irraa salphaatti gabbuufachuu ni danda'ama jechuudha appilikeeshina YouTube kana. Appii YouTube irra gattuqachuudhaan gara YouTube seentanii gara YouTube erga seentanii booda haala kanaan isiniif dhufa jechuudha akka isin agartan kanatti. Kanaaf haala kanaa yeroo inni isiniif dhufu gara maddii kanaas deemtanii bakka profile picture tana yuu qajew kanaatu jira yuu qajew kanarra gattuqattanii jechuudha yeroo takka yuu qajew yeroo isin gattuqattan haala kanaan isiniif fida jechuudha akkuma isin agartan kanatti haala kanaa yoo inni isiniif fidu maal gootanii switch account qajewtu bakka tana jira jechuudha barreeffama switch account jedhutu jira. Kanaaf switch account qajew kanarra gattuqannaa jechuudha. Switch account qajew yeroo isin gattuqattan email isin kana dura qabdan isiniif fida yoo YouTube account qabaattan YouTube account isin kana dura qabdan isiniif fida isin kana dura YouTube qabaachuu baattan ammoo email isin qabdan isiniif tarreessa jechuudha. Kanaaf nuti har'aan tana email haaraa banuurraa eegalla waan ta'eef email haaraa banuurraa waan eegalluuf email haaraa banuudhaan eegalla jechuudha. Kanaaf emailota inni nu tarreesse kana dhiifneeti garam deemna gara email haaraa banuutti deemna jechuudha. Email haaraa banuudhaaf yeroo inni akkanatti isinii tarreessu akka isinitti mul'atu kanatti gara gubbaa kana mallattoo ida'uu takkaatu jira. Haala kanaan akka isin agartan kanatti gara gubbaa kanatti ol deemtanii mallattoo ida'uutu jira. Mallattoo ida'uu tanarra gattuqachuudhaan imeelii haaraa gara banuutti deemna jechuudha. Amma erga imeelii haaraa banannee booda imeelii haaraa bananne saniin chaanaala YouTube bananna waan ta'eef amma imeelii haaraa banachuudhaaf mallattoo ida'uu kanarra gattuqannaa jechuudha. Yeroo isin mallattoo ida'uu irra gattuqattan akkuma isin agartan kanatti verify it is you nuun ja'a isin ta'uu keessaniif ta'uu dhabuu keessan silkiin keessa verify godhuu barbaada. Isa kana ammoo paaternii yoo qabaattan paaternii itti naquudhaan yookaan ammoo piiniidha yoo qabantan taate silkii keessan piinii keessan itti galchuudhaan kana jechuun silkii keessa yeroo cuftanii bantan piinii itti galchitanii piinii itti galchitan san asii galfattan jechuudha. Yoo paaternii taate silkii keessa yeroo cuftanii bantan paaternii isin gaafata paaternii san asii galfattanii jechuudha. Kanaaf amma piiniin qaba piinii kana itti galcheetiin fuuldura deemaa jechuudha. Yeroo isin piinii keessan itti galchitan gara peejii kanaatti isin dabarsa jechuudha akkuma isin agartan kana egaa amma egaa peejii kanarraa imeelii haaraa banuudhaaf deemna jechuudha. Peejii gara imeelii haaraa nu bansiisutti nu fidee jira. Kanaaf asirraa akkuma isin agartan kana yoo imeeliidhaan seenuu barbaaddan imeelii duraan qabdan yoo seenuu barbaaddan email or phone qajew kana gattuqachuudhaan imeelii keessan itti barreessuu ni dandeessanii. Nuti amma imeelii hin qabnu waan ta'eef imeelii haaraa banachuu barbaadna. Kanaaf gara gadii kana akkuma isin agartan kana create account qajewtu jira. Create account qajew kanarra gattuqanneeti gara fuulduraatti deemna jechuudha. Yeroo isin create account qajew irra gattuqattan option lama isiniif fida. Option lameen kana keessa for my personal use fi for work or my business qajewtu jira jechuudha. Kanaaf option lameen keessa option jalqabaa ka for my personal use jedhu kanarra gattuqanneeti gara fuulduraa deemna jechuudha. Yeroo isin option jalqabaa kan for my personal use jedhu irra gattuqattanii gara fuulduraa deemtan gara peejii kanaatti isin dabarsa jechuudha. Peejii kanarra isin fida. Peejiin kun amma maqaa keessanii fi maqaa keessan kaabbaa isin gaafata. Kanaaf maqaa keessan itti galchuudhaan gara fuulduraa deemtanii akkuma agartan kanatti maqaa kiyya itti galcheetiin gara fuulduraa deemnaa jechuudha. Maqaa abbaa optionaaliidha yoo barbaadan itti galchitanii yoo barbaadu bartan ammoo ni dhiiftanii. Kanaaf optional waan ta'eef gara fuulduraatti haala kanaan deemna maqaa itti galchuudhaan. Yeroo isin maqaa keessan itti galchanii gara fuulduraa deemtan gara peejii kanaa isin fida. Peejii kanarratti akkuma isin agartan basic information jaa. Basic information kana jala guyyaa dhaloota akka isin guuttan isin gaafata akkasuma ammas jenderii keessan isin gaafata jechuudha. Jenderiin keessan dhiira moo dhalaadha akkasuma guyyaa dhaloota keessan isin gaafata. Kanaaf guyyaa dhaloota keessanii haala sirrii ta'een itti galchuudhaan gara fuulduraatti deemna jechuudha. Akkas jechuun guyyaa dhaloota keessanii yoo xiqqaate waggaa 18 ol akka taatanitti itti guutuu qabdanii jechuudha. Maaliif kaampaanii YouTube nama waggaa 18 gatteef chaanaala banuu hin banu waan ta'eef waggaa 18 ol akka taatanitti waggaa itti guutuu qabdanii yookaan bara dhaloota keessan guutuu qabdanii jechuudha. Kanaaf akkuma isin agartan kanatti haala kanaan bara dhaloota keessaniin guutaan amma haala kanaan bara erga itti guutanii booda gender qajewtu jira. Gender qajew kana yeroo isin gattuqattan meelii fi fiimeeliitu jira. Kanaaf nuti lameen maqaa keessaa filannaa kaan hin beeknu waan ta'eef jecha biraan beeknu meelii fi fiimeeliidha. Meeliidha waan ta'eef meel qajew irraan gattuqadha dhiira yoo taatanii yoo dubara taatan ammoo fiimeel qajew kanarra gattuqachuudhaan gara fuula itti aanutti isin dabarsa jechuudha. Next yeroo isin jettaniini fuula kanarraa akkuma isin agartan choose your Google address nuun jaa jechuudha. Username isiniif fida jechuudha fuula kanarraa. Kanaaf username inni isiniif fidu kana keessa username tokko filattanii
fudhachuu dandeessanii yoo barbaadan ammoo username mataa keessanii yoo uumachuu barbaadan option sadaffaa kan create your own gmail address jedhu kana argattu gochuudhaan username mataa keessanii uumachuu ni dandeessan jechuudha. Username lameen kana keessa nama username jalqabaa kun natti tolee jira waan ta'eef username jalqabaa kana argattu gadheetiin gara itti aanutti deema. Isin yoo barbaadan ammoo username mataa keessanii uumachuu ni dandeessan jechuudha. Kanaaf ka jalqabaa kana argattu gadhaa itti aansee gara fuula durattiin deema jechuudha. Next ka jedhu argattu gadhee. Yeroo next jettanii gara fuulduratti deemtan akkuma isin agartan kana gara fuula kanaa isin fida. Fuula kanarraa password akka isin itti galchitan isin gaafata. Password akka isin uummattan isin gaafata jechuudha. Kanaaf create a strong password ka jedhu kanaatu jira. Kanaaf password keessan asitti uummattanii jechuudha. Password email keessan ittiin seentan. Password kana booda gara email keessan ittiin seentan haala kanaan uummattan jechuudha. Kanaaf password isin uummattan walitti qabama qubeetii fi lakkoofsaa fi qubee gurguddaa xixiqqaa wal keessa makuudhaan akkasuma ammas special character adda addaa keessa makatanii password jabaa yookaan strong password uumachuu qabdanii jechuudha. Kanaaf anama password kiyya ittiin galfadhaa fakkeenyaaf password nan uummadhe kana fakkaata dhibba takka jundii at 23 mallattoo doolaaraa kana oggulamaan itti galchee jechuudha. Kanaaf mallattoolee adda addaa kana haala kanaan keessa galchuu qabdan jechuudha. Yeroo kana password keessan baay'ee jabaa isinii ta'a namni isin duraa cabsuu danda'u. Kanaaf password haala kanaan password keessan itti guuttachuudhaan next jechuudhaan gara fuulduraatti deemtanii jechuudha. Yeroo isin password keessan itti galfattan haala kanaan gara fuulduraatti isin fida. Fuulli itti aanu kun egaa review your account info isiniin jaa username isin filattan kana fakkaata. Kanaaf username keessan kana laallattanii next jechuudhaan gara fuulduraatti deemaa jechuudha. Kanaaf yeroo kana gara fuulduraatti isin dabarsaa gara fuula itti aanu kanaatti isin fide jechuudha. Fuula itti aanu kanarraa seera Googleetu jira. Seera Google kana waliigaluu keessan akka isin waliigaltan isin gaafata. Kanaaf gara dhumaatti gad deemtanii maal jettanii agree ka jedhu kana argattu qattan jechuudha. Agree ka jedhu argattu qachuudhaan gara fuulduraatti isin oofaa. Yeroo isin agree irra argattu qattan amma almost email keessan banattanii fixxanii hirtanii sadarkaa dhumarra jirta waan ta'eef amma gara isin oofaa gara YouTubeatti redirect isin godha jechuudha. Gara YouTube keessanitti isin deebisa jechuudha. Kanaaf gara application YouTubeatti haala kanaan nu seensisee jira jechuudha. Email haaraa nuti amma banne kanaan deebisee gara YouTube seensisee jira jechuudha. Kanaaf application YouTube irra jirra. Yoo email duraaniitiin isin seensisee bakka profile kana argattu gochuudhaan switch account jechuudhaan email amma bantan kanaan akka seentan gootan jechuudha. Haala kanaan yeroo inni email isiniif tarreessu email amma bantan kanaan akka seentan email amma bantan argattu gochuudhaan email amma bantaniin akka seentan godhuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf amma email haaraa gara YouTubeatti seennee jirra jechuudha. Amma email haaraa qabna akkasuma application YouTube keessa jirra jechuudha. Kanaaf channel YouTube banannaa jechuudha amma. Kanaaf channel YouTube banachuudhaaf maal goona mallattoo profile jala jiru kana argattu kannaa yeroo kana argattu kannu haala kanaan isiniif fide jechuudha. Amma gubbaa kanarratti Jundii Yusuf jee maqaa kiyyanaaf fidee jira. Jundii Yusuf bakka jiru kana jalatti maal jaa create channel ka jedhutu jira. Akkuma isin agartan kana create channel ka jedhutu jira. Kanaaf channel YouTube banachuudhaaf maal goona create channel ka jedhu kanarra argattu gochuu qabnaa jechuudha. Kanaaf akkuma isin agartan kana create channel ka jedhu kanarra argattu qabdaa jechuudha. Create channel ka jedhu yeroo argattu qabdu akkuma isin agartan kana gara fuula kanaatti na dabarsa. Fuula kanarra how you will appear jechuudhaan profile picture keenya akka itti galchinu nu gaafata. Maqaa YouTube keenya akka itti galchinu nu gaafata. Akkasuma handle keenya akka itti galchinu nu gaafata jechuudha. Information sadeen kanaahu akkuma inni isin gaafatetti itti galchuudhaan gara fuulduraatti deemtan jechuudha. Profile picture yoo qabaattan itti galchitanii yoo qabaachuu baattanis booddee itti galchuun ni danda'ama. Profile picture itti galchuudhaaf akkuma isin agartan kana gubbaa kana argattu gochuudhaan yeroo isin gubbaa argattu qottan haala kanaan gara galerii isin geessa gara photo galerii isin geessa. Photo galerii keessa photo barbaadan argattu qottanii sanboota profile picture keessan itti galfachuu ni dandeessan jechuudha. Profile picture dha photo taatu jalqaba qopheeffachuu qabdanii jechuudha. Kanaaf haala kanaan photo itti galfattanii if duuba deebitanii jechuudha. Profile picture yeroo itti galfattan itti aansee maqaa YouTube keessanii akka itti barreessan isin gaafata. Anamma maqaa YouTube kiyyaa maal jeetiin itti barreessaa Jundii vlog jeetiin itti barreeffadha. Jundii vlog jeetiin itti barreessaa. Ergasii gara gadii kana handleetu jira. Handleen kunis Jundii vlog naa jaa jechuudha. Kanaaf handlee akkuma jirutiin itti dhiisa Jundii vlog jedhu kana akkuma jirutiin itti dhiisa. Yoo barbaadan handlee kana argattu gochuudhaan handlee keessanis ka barbaadanitti jijjiirachuu ni dandeessan jechuudha. Akka barbaadanitti handlee kanas edit godhuu ni dandeessan jechuudha. Handleen kun linkii YouTube keessaniiti jechuudha. Akka linkii YouTubeatti isin fayyada. Jundii vlog jedhu kun akka linkii YouTubeatti na fayyada waan ta'eef isas akka barbaadanitti edit godhuu ni dandeessan akka isinitti tolutti jechuudha. Kanaaf haala kanaan save jeetiin irra gattu godhaa jechuudha. Information sadeen inni isin gaafatu kana gaafilee sadeen inni isin gaafatu kana jechuunis profile picture keessan maqaa YouTube keessaniitii fi handle keessan qixa sirriitiin akka YouTube isin irraa barbaadutti erga guuttanii booda dhumarratti maal jettaniini dhumarratti gara gadii kana akkuma isin agartan kana dhuma kanarra create channel ka jedhutu jira. Create channel ka jedhu kanarra gattu qattanii jechuudha.
Egaa akkuma isin agartan kanatti chaanalli keessan isinii banamee jira jechuudha. YouTube chaanaliin keessan banamee jira. Haa ta'u malee YouTube chaanaliitu baname malee ammallee isteepii baay'eetu nu hafa jechuudha. Chaanala sirriitti banuudhaaf, chaanala sirrii ta'e banuudhaaf isteepii baay'eetu isinii hafa jechuudha. Kanaaf haala kanaan ammaan tana ammoo YouTube chaanalii yoo xiqqaate YouTube chaanalii bannee jirra. Channel keessan laaluudhaaf view channel ka jiru kanarratti jira. Akkuma isin agartan kana view channel ka jiru kanarra gattuqachuudhaan haala kanaan channel keessan laaluu ni dandeessan jechuudha. Akkuma isin agartan kana amma maqaan channel kiyyaa Jundi Vlog jaa. Akkasuma handiliin isaa akkuma isin agartan kana jala kana Jundi Vlog ka jiru kana jechuudha. Kanaaf manage video ka jirutu jira, create ka jirutu jira. Yoo video itti galchuu barbaadan create ka jiru kanarra gattuqachuudhaan video itti galfachuu ni dandeessan jechuudha. Haa ta'u garuu ammaan tana sadarkaa video itti galchuurra hin geenye waan ta'eef wantoota edit goonu waa baay'ee setting edit goonu waa baay'ee qabna waan ta'eef gara setting sanitti deemnaa jechuudha. Settingiiwwan nu hafan deebinee edit godhuudhaaf yookaan ammoo sirreessuudhaaf gara Chrome deemuu qabna jechuudha. Kanaaf haala kanaan asirraa baanee gara Chrome deemna. Chromeedhaan gara YouTube keenyaa seennee achi keessa settingiiwwan nu hafan sirreessinaa jechuudha. Chrome page haaraa banuudhaan maal jettanii barreessitanii studio.youtube.com jettanii barreessitan jechuudha. Akka isin agartan kanatti yeroo akkas jettanii barreessitan haala kanaan isiniif fida jechuudha. Akka kompiitaraatti akka laaltaniif tuqaa sadeen gubbaa tanarra gattuqachuudhaan yeroo inni haala kanaan isiniif fidu desktop site ka jirutu jira. Desktop site ka jiru kana fuulduratti tick gootanii jechuudha. Right tick gootanii yeroo kana haala kanaan akka nama kompiitara irratti ilaalaa jirutti isiniif fida jechuudha. Gara YouTube studio deemuudhaan YouTube studio irraa settingiiwwan hafan sirreessuu qabna jechuudha. Kanaaf YouTube studio.youtube.com jennee erga seennee booda gara YouTube studiotti deemuudhaaf ka jalqaba jiru kana YouTube studio ka jiru kanarra gattuqannaa jechuudha. Continue to studio ka jiru kanarra gattuqannaa. Continue to studio ka jiru yeroo gattuqannu YouTube studio keenya nuuf bana jechuudha. Kanaaf akkuma agartan kanatti dashboard YouTube studio keessa jirra. Dashboard YouTube studio keessa akkaawuntii keenya haaraa banneerra jirra jechuudha. Channel akkaawuntii yookaan immoo YouTube akkaawuntii haaraa banneesanirra jirra. YouTube akkaawuntii haaraa bantan yoo isinii dhufuu baate bakka profaayilii kanarra gattuqachuudhaan asirraa switch account ka jiru kanarra gattuqattanii akkaawuntii haaraa kanaan seenuu ni dandeessan jechuudha gara YouTube studioodha. Akkaawuntii haaraa bantan saniin gara YouTube studio seenuu ni dandeessan jechuudha. Kanaaf ammaan tana gara YouTube studio seennee jirra. Erga YouTube channel keenya banannee ergasii gara Chrome dhufnee gara Chromeetiin gara YouTube studio seennee jirra jechuudha. Yeroo kana YouTube studio keenya kana fakkaata jechuudha. As keessa settingiiwwan baay'ee sirreessinuu qabna. Kanaaf jalqabarraa akkuma isin agartan kana gara gadii kanarra gad dhufuudhaan mallattoo setting kanatu jira. Mallattoo setting kanarra gattuqannaa jechuudha. Yeroo isin mallattoo setting kanarra gattuqattan haala kanaan isiniif fida jechuudha. Settingiin haala kanaan isiniif banamti. Setting yeroo isiniif banamtu gara gubbaa kanaa general ka jirutu jira. General ta'etu kanarra gattuqachuudhaan wantoota sirreessinuu qabna jechuudha. Jalqabarratti wanti nuti sirreessinu maali yoo jettan default unit ka jiru kanatu jira. Yeroo viidiyoon keessan qarshii isiniif dalage qarshiin keessan maali isiniif kaffalama ka jiru kana jechuudha. Default unitiin kan inni isin agarsiisu. Kanaaf USD dollar irra kaayyattan jechuudha. Anamma isa kana USD dollar irraan kaayyadha yookaan immoo USD ka jiru kanarraan kaayyadha jechuudha. Egaa isa dollara godhattanii booda itti aansee channel ka jirutu jira. Itti aansee jechuudha. Channel ka jiru kanarra haala kanaan gattuqattan jechuudha. Channel ka jirurra yeroo isin gattuqattan haala kanaan settingii channel isinii fida. Basic info ka jiru kanatu jira. Basic info ka jiru kana jala akkuma isin agartan kana country of residency tu jira jechuudha. Itoophiyaan hanga ammaatti YouTube partner program keessa hin seenne jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan hanga ammaatti YouTube partner program keessa waan hin seenneef jecha Itoophiyaa godhuu hin qabnu. YouTube Itoophiyaa keessatti hin dalagu jechuudha officially. Kanaaf Itoophiyaa godhuu hin qabnu. Asirra gattuqanneeti country of residence ka jiru kanarra gattuqachuudhaan biyyoota jiran kana select godhuu qabna. Biyyoota Kenya illee ni jirti jechuudha. Keessa Kenya yoo barbaadan godhuu dandeessanii. Kanaaf biyyoota YouTube keessatti dalagu biyyoota YouTube partner programii ta'an filachuu qabna. Anamma as keessa United States filadha jechuudha. Egaa country of residence ka jiru haala kana United States erga goone booda channel keyword ka jiru kana keyword nichi keenya waliin deemu keyword wanta nuti dalaynu waliin deemu itti barreessuu ni dandeessan jechuudha. Itti aansee advanced setting ka jiru kanarra gattuqanna. Asirra settingii isin agartan kanaatu jira. Jalqabarra tajirtu tun channel keessan ijoolleedhaaf dalagama ka ijoolleedhaaf ta'u moo ka ijoolleef hin taane ka jiru isin gaafatti. Kanaaf channel ijoolleedhaaf dalagamu yoo taate ka ijoolleef dalagamu yoo taate yes ka jiru kanarra gattuqattanii channel keessan ammoo ka daa'imaaf hin taane yookaan ammoo ka ijoolleedhaaf hin taane yoo taate no ka jiru kanarra gattuqattanii jechuudha. No set this channel as not made for kid ka jiru kanarra gattuqattanii yeroo hundaa'u akka isin hin gaafanneef kanarra gattuqachuu qabdanii jechuudha. Ergasii dhumarratti save ka jiru kanarra gattuqanna. Egaa settingiiwwan kana haala kanaan keessa deemtanii guutuu ni dandeessanii garuu jalqabarratti kan guutuu qabnu takka tana jechuudha. Itti aansee feature eligibility ka jiru kanarra gattuqanna. Feature eligibility ka jiru kanarra yeroo gattuqannu akkuma isin agartan optionoota sadiitu jira. Isa keessaa ka jalqaba standard feature ka jiru kana jira. Inni yeroo isin channel banattan ifuma isaati
enable isinii taha. Itti aansee lameen jiru kana ammoo nutu enable godha jechuudha. Kanaaf intermediate feature ka jedhu kanaatu jira. Intermediate feature ka jedhu kana kan lammaffaarra jiru kanarra gattu qabna jechuudha. Fuuldura achi deemnee mallattoo xiyyaa kanarra yeroo isin gattu gattan verify your phone number ka jedhu kanaatu jira jechuudha. Kanaafu verify your phone number ka jedhu kana verify godhuu qabdan jechuudha. Silkii keessaniin yookaan ammoo lakkoofsa bilbilaa keessaniin verify godhuu qabdanii isarra gattu gattan jechuudha. Verify phone number ka jedhu kanarra gattu gattanii isarra yeroo isin gattu gattan gara fuula kanaatti isin fida jechuudha. Gara fuula kanaatti yeroo isin fidu text me the verification code ka jedhu kanaatu jira yookaan ammoo call me with an automated voice message ka jedhutu jira. Lameen keessaa tokkorra filattanii ka jalqabaa kanarra filattaniiti akka text isiniif erguuf kanarra filattan jechuudha. Select your country ka jedhutu jira jala kana akka agartan. Select your country ka jedhu kana biyya keessa nama Itoophiyaa gootan jechuudha. Yeroo ammaan tana akka message isiniif erguuf biyya biraa yoo gootan message isinii erguu hin danda'u waan ta'eef Itoophiyaa godhuudhaan achirraa sanbooda message akka isin erguuf silkii keessanitti galchitan jechuudha. Haala kanaan gaa Itoophiyaa ka jedhu gattu qannaa erga Itoophiyaa gattu qannee booda iddoo kanatti silkii keessan barreessitan jechuudha. Silkii keessan haala kanaan erga barreessitanii booda next ka jedhu karra gattu qattanii next ka jedhu yeroo gattu qattan message isiniif ergaa message yeroo inni silkii keessanitti isiniif ergu message isiniif seenaa message isinii seenesan iddoo itti galchitan isin agarsiisa. Sanbooda message san iddoo inni isin agarsiisu sanitti galchuudhaan verify godhattanii jechuudha. Isa kana yeroo isin verify gootan intermediate featurein lammaffaarra jiru sanis verify isiniif ta'a yookaan ammoo enable isiniif ta'a jechuudha. Akkuma isin agartan intermediate featurein kunis enable isiniif ta'a. Kanaaf kanaan guuttachuu qabdanii erga setting haala kanaan guuttanii booda almost ammaan tana YouTube ni keessan banamee jira waan ta'eef viidiyoo irratti fe'achuu ni dandeessan jechuudha. Haala kanaan setting kana sirreessanii booda gara jalaa kanaa save ta'etu jira. Save ta'etu narra tuqachuudhaan haala kanaan gara YouTube dashboard isin deebisa jechuudha. Kana booda viidiyoo fe'achuu qofaatu isinii hafee viidiyoo fe'achuudhaaf YouTube dashboard irraa fe'achuu ni dandeessanii application YouTube irraa fe'achuu ni dandeessanii YouTube dashboard kanarraa viidiyoo fe'achuudhaaf gara gubbaa kana akkuma isin agartan kana mallattoo xiyyaa kanaatu jira. Mallattoo xiyyaa kanarraa yeroo gattu qattan haala kanaan drag and drop video files to upload ka jedhutu jira yookaan ammoo select files ka jedhutu jira. Isarra gattu qachuudhaan viidiyoo keessan fe'achuu ni dandeessan jechuudha. Egaa viidiyoo akkaataa itti fe'atan viidiyoo biraatiin isiniif dalaga. Kanaaf gaa karaa salphaa kanaan akkaataa itti YouTube banattan isin agarsiiseetiin jira jeetii yaada stepidhaan isin agarsiiseetiin jira. Namni hundinuu YouTube channelii banatee wanta barbaadu yookaan ammoo beekumsa qabu san irratti hojjechuudhaan qarshii dalaguun ni danda'ama. Kanarraa kanuma fakkaata jechuudha. Yoo viidiyoon kun isinitti tolee like share subscribe godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo biraatii walitti deebinaa nagaatti.